ድምፃዊ ይገኝላ። Mee iddoo kanatti kabajamuu jalqabe reefa waggaa afuraffaadha moo waggaa sadaffaadha jettan duratti? Waggaa arfaffaadha miti? Amma odaan kun odaa bisil odaa naziru kuni dur akkam seenarraa dhagayetti bisil osolee nama jedhamutu sirna gadaa asitti tumee gadaan asitti deemuu jalqabee jaama. Gadaa uummata maccaa kana hoogganuu jalqabee jaama bisil osolee. Iddoon kun iddoo gadaan itti tumamuudha moo iddoo irreechi lachuu waluma faana godhamaa ture yoggaa amma kaa seenaa kana isintu deebisee haaromsee irreechi kunillee akka ta'u godhe mee kana qorannoo akkamiitiin gaafa kanatti akka ta'u gootan durumarraa immoo aaduma Oromoo waan jaallataniif waan kana haaromsuu barbaaddan. Irreessi asirratti kan godhame duruma kan jirudha. Ilmi Oromoo Arfaasaa tulluu kanarratti ba'eetu. Tulluu guddaa kana gubbaatti siree hayyuu jedhama. Siree hayyuu. Siree hayyuu jedhama. Isarratti ba'eetu achirra dhaabateetu sagadeetu akka arfaasaa roobu godha. Iddoo kana immoo bisilis kan burqaansaa asuma siree hayyuu kana walakkaadhaa burqe kiiloomeetira 3 hin caalu asuma keessaa ba'e. Iddoon kun immoo teessoo ilmaa maccaa tumaan irratti tumame. Bisiloo Soleellee kan jedhamu akkam beekutti nama maqaan Bisiloo Solee jira. Inni Osolee kan jedhamudha kana iddoonsaa tabba gara gadii kanarra jira. Lafti isaa immoo Osolee jedhama. Bisiloo Solee jedhamu immoo deebisee Makkoo Bilee kan jedhamus asuma irratti ilmaan maccaa qabateetu iddoo kanarratti tumaa geggeessee uummata Oromoo qubsumaan innaa dhufu uummanni Oromoo iddoo kanarra kan inni qubate. Odaan kun maccaaf hangafa jechaadha. Maccaaf hangafa. Maqaan koo Biqilaa Waaqshum jedhama. Iddoon amma jirru kun maal jedhama? Iddoon kun ganda Sadaniluu keessa jedhama. Naannoo Illaamuu jedhama. Illaamuun kun gosa? Gosa gosa namaati. Odaan bisil kun irreechi isaa yoom jalqaban? Irreechumti isaa kabajamuu kan jalqabe immoo bara 2001 keessa. Bara 2001. Bara 2001. Sana dura hin jiru jechaa? Sana dura akka kanaatti beekamee kabajamaa hin turre. Bara 2001 dha kan beekamtee argate. Kanaan dura sirnoota duraan darbaniitu balleesse malee kanaan duras Oromoon waaqeffataa ture iddoo odaa bisil kanatti. Gandi kun maal jedhama? Gandi kun Sadaniluu jedhama. Sadaniluu Aanaa iddoo nama Galaan gandi kun Illaamuu jedhama. Gandi isaa Sadaniluudha. Gareen misoomaa isaa Illaamuu jedhama. Caalaa Taaggalaan jedhama. Caalaa obbo Caalaa iddoon kun maal jedhama? Amma mukni tuutaan asitti naannoo odaa bisilitti jiru kun mukoonni kun walitti tuutee jiru kun. Naannoo kana duratti abbootii gadaas caffee iddoo kana bulaa jedhama. Duratti as bulu odaa kana uffataniitu sagadaaf iddoo kanatti naanna'aniitu irreeffatanii gara odaatti deebi'anii buluu jedhu duratti. As bulaniitu odaa dhaqu. Hin bulan iddoo kana. Asitti irreeffataniitu gara odaatti deemu. Okay, asitti irreeffatanii achi dabru. Okay. Maal jedhama bakki kun? Naannoo Araarsoo jedhama kun. Araarsoo jedhama. Kun naannee kun dhufa isaatiin of kabachiisee jira. Duratti jarri heddii deemanii aadaan kun heddiin harkaa bodee booda. Naannaan kun dhufa isaatiin of kabachiisee jira. Namni muka as keessaa muratee iddoo of kadhusu. Inni of kadhu namni muka tokko muru manatti hin ijaarratu mukti isaa akkuma ittiin basabbasee duratti taa'aa ture. Amma namni as keessaa muratee manatti hin ijaarrate mukti as keessaa manatti hin ijaarame manni isaa hin guggubata. Namni immoo kana muratee qoraan isaa abdee gofatee namichi inni of kadhu. Kanaaf ufuma isaatiin of kabachiisee jira caakkaan kun. Yeroo ammaa kana namni tokko hin durattuu utuma aadaan kun inni fi waggaa 5 fuuldurayyuu ufuma isaatiin of kabachiisee taa'a. Warri amantii biraallee itti bu'an jechuudha. Eenyuyyuu hin bu'u. Namni kana keessaa murate mukti isaa gurguddaa jira ammas keessattuu ilaaltanii seentanii hambasabbasee jiru ofisaatiin jijjiga malee namni tokko hin bu'u as keessa. Namni gindii isaatiin qotatu gindii isaatiin qotatee hin gubu mana fidee as keetti gata. Hordaa isaas yoo murate immoo hordaa isaa fidee as keetti gata. Malee muka sana fuudhee galaa bobeessinaan wayiin mana isaa gubata wayiin immoo namichatti rakkoon adda addaa uuma cittoo waa adda addaatti naqa. Kanaafuu amantaan kamillee iddoo kana keessaa muratee hatee fudhatee galuu hin danda'u. Guddaa galatoome. Sangaa lama hin ta'a kun keessa. Mukni guddaan kun maqaan isaa maali? Imalaa jedhama. Imala? Imalaa jedhama. Imalaan kun hooda qaba? Hooda hin qabu kottiin guddatee ol bahe. Kunoonni kukkufee jiru kun amma sumarraa muramee namni hin fuudhu. Garuu heddii aadaadhaa fi manni asitti ijaarame qoraan isaas kiyaa fuudhamee asumatti fayyadamaa jira. Rakkoo uumaan jiru kanaaf. Inni isa asitti fayyadamaniis rakkina hin qabu jecha. Namni addaa garuu kana fudhatee naannaa kana kabachiifnee tuuristii adda addaa akka dhufuuf yaadaa turre. Garuu waaqni immoo guyyaa isaa eeggate ufoo isaatiin of kabachiifate deebi'ee. Garuu baay'ee akkattiin kana kanatti nama garrama. Ufoo isaatiin margaa jira naannee kun amma hin naannaa cimaadha kun amma qallaalii sitti fakkaatin. Bal'aadhaan iddoon isaa. Bal'aa sangaa lamaa ol ta'a. Achi galma galu kalee. Kaleessa asitti irreeffatanii galma achi bulu jecha. Achi bulu eenoo galma. Kun bakka caffeeti. Bakka caffee jedhama. Iddoo muudanii kaleessa innaa dhufnee gallu iddoo kanatti. Irreeffatamee jala bultii ayyaana keenya iddoo kanatti. Muka kana nuu muudu abbaan gadaa. Kanaan booda iddoo kanatti waa kadhatu kadhatanii booda sirbaa caffaraa gara galmaatti dhaqa. Galma odaatti jira. Galma odaatti deemu jechuudha. Kanaaf sa'aatii muraasaaf iddoo kanatti majammaraan isaa dursi iddoo kanatti. Iddoo kanatti irreeffatamaa jecha. Iddoon kun bakka irreessaati. Bakka irreechaati. Ji'a sadi sadiinis immoo mana maree caffeen jedhamu iddoo kanatti wal geenya. Yeroo geenyu yeroo arfaasaas iddoo kanatti sagadama. Birraanis immoo birraa nagaa nuuf haa ta'u booqaa arfaasaatti baanee iddoo inni iddoo kanatti sagadu. Iddoo kanatti sagadaniitu isaa booda immoo galmatti deemna. Iddoon kun gonkumaa iddoo kanatu hin gahin achi hin ga'amu. Dursanii iddoo kana dhufnee isaa booda immoo achi geenya. Mukni kun maal jettani? Inni kun amma laaftoo jedhama. Laaftoodha? Laaftoo jedhama. Laaftoo jedhama jala jiru bakkaniisa ceekota ceekaa jedhama. Guddina abbaa gadaati ijaartani? Galma abbaa gadaati. Galma abbaa gadaati seerri hunduu asitti tumamee baha. Abbaan gadaa muudamee jechaadha. Eenyu jedhamu isaan? Obbo Taakkalaa Insaa jedhamu. Guyyaarraa hundi keessanuu kan irreessa kana irratti argamtan caffeen abbaa gadaa maccaa duraan dursineetoo sagantaa keessan galiin murtii seeraa ayyaana irreessaa kana ilaallachiisee dabarse amma isinii ibsinaa. Waaqa uumamaa waaqa ichaan kan hundaa lafa ichaan kan hundaa sagantamman garbaa waaqa salgan booranaa jecha ciccoo gurraatti waaqa bokkuu gurraachaa waaqa gadaa shanii waaqa qaama shaniin uumte waaqa odaa shananii waaqa ilmaan maccaa uumte waaqa bakkee kana bakkee safuu bakkee seeraa taasifte waaqayyo galanni si haa ga'u eegdee nu tiksite ooshitee nu bulchitee biyya keenya nagaa taasiste arfaasaa nagaan nu roobde birraa kunoo nagaadhaan bishaataa alatti ilaalaa jirra yaa waaq galanni si haa ga'u qilli aadaa baddee kaatee dhokattee deebite kana mee waaqni nuuf haa dagaagsu. Waaqni nuuf haa dagaagu. Waaqni nuuf haa dagaagu. Kan aadaa keenya kana bukkee dhaabatee nu gargaare waaqni haa gargaaru. Waaqni haa gargaaru. Waaqni haa gargaaru. Kan aadaa keenyatti gufuu ta'u waaqni nurraa haa dha'u. Waaqni nurraa haa dha'u. Jennee waaqni haa jedhu. Jennee waaqni haa jedhu. Kan inni isin eebbisu nagaadha nagaan isin haa ga'u. Hamaan muraa haa ga'u. Gadaan roobaaf gabbina. Baa ija mukaa qoraatti hokkala. Ija lafaa boolla hokkala. Bii keessan nagaa haa ta'u. Biikee nagaa haa ta'u, arfaasaan roobaa haa ta'u, bortuun nu haa dhiisu, hattuun nu haa dhiisu, bortuun haa baddu, duraan duri sa'a keenya nyaatu haa badu, saani keenya walaa horu, namni keenya walaa horu, nagaa qabnaa nagaatti nagaa nuuf haa dabalu, jireenya qabnaa jireenya nuuf haa dabalu, wal bira ooshee nu haa bulchu, afaan kee tokko haa ta'u, waltajjii kun waltajjii nagaa haa ta'u, abaaba birraa kana rabbi nu haa oofgashu, amma damaama birraa kana rabbi nu haa oofgashu. Awwaara bonaa kana bootti nu haa oofgashu. Fuutaa kannaa nagaan. Waaqni akka ayyaa'ee nagaan nu haa gashu. Hangalee nagaan nu haa yaasu. Hamaa qabbana nuuf haa godhu. Gabaa balbala nuuf haa godhu. Bara kana bara quufaa nuuf haa taa'isu. Bara nagaa nu taasaa haa taa'isu. Ija abbaa qabu baasuu nu haa ooshu. Gumaa abbaa qabu kaffaluu nu haa ooshu. Malkaan keenya nagaa haa ta'u. Saani nagaa haa ta'u. Namni nagaa haa ta'u. Bahiin bahee nagaa naa hoofkalu. Waaqna nagaadhaa naa hoofkashu. Afaan kun afaan maali? Afaan kun afaan maali? Akka nun jenne waaqnaa jedhu. Waaqni nu haa hoofkashu. Jaarsi isaa hoofkalu. Jaartiin isaa hoofkaltu. Namni hamaa hojjetu nu haa dhiisu. Namni nagaa hojjetu haa guddatu. Abbootii gadaa Tuulama keessaa carraa. Nuuf gashe nuuf kalaa. Nagaan nu buushe nagaan nu haa ooshu. Hamaan nu haa ooshu. Dogongora nu haa ooshu. Masiin na haa deessu. Deessu na haa taadhumtu. Tiffataa na haa oolu. Nagadataa na haa buusu. Qotataa na haa quufu. Saani dheedee haa barbadeessu. Dhugee haa booressu. Waliif haatiidha nu. Nu waliif haatiidha. Nu waliif haatiidha. Nu walii qulqulluudha. Nu walii qulqulluudha. Sagalee keessantu na quubsuu dide. Nu walii qulqulluudha. Mee iddoo jirtanitti harka keessa wal qabadhaa. Wal qabadhaa akkuma wal bukkee jirtanitti. Nu walii qulqulluudha. Nu walii garaadha. Nu jaalala uumna. Nageenya uumna. Gara fuulduraatti waliin misoomna. Waliin guddanna. Kun qaalii keessanii. Kun qaalii keessanii. Qaaliin keessa waaqaa ga'uun jaalalli isin gidduutti haa uumamu. Irreessa kana waggaa waggaadhaan akkanuma irratti argama. Biyya nagaa ta'uu biyya hamaan keessatti hin argamne waaqni isin haa taasisu. Iyyachuu dandeessu waan seera qabu. Waan hin taane warra hojjetan. Aadaan barbaachifne warra hojjetan. Gaafa jibbi uumame mana buqqiftee baqachuuf qoomoodha wal ari'achuu mana wal irratti gubuu otoo hin taane duraan dursiiti qomoo kee borgumaan isaa si qaqqabu sana walitti bahiitii ollaa bunaatiin wal gorfadhu dhaamsa ishii kana sinii dhaamna. Kana gootanii kaatanii jaarsolii keenyas guula keenyas hundumaa rakkisuu otoo hin taane amma ilma Oromoo dhiiga waliin dhangalaasu. Dhiiga walii barbaada malee dhiiga waliiti malee walirraa uumamne malee. Akka bineensaa eeboo warri walitti dha'anii qe'ee diigaa jiran kun akka dhiisan iddoo jirutti kanumaan nurraa hafuu haa jennu walaa gorsinu. Isarraan deebi'ee irreessa jechuun bisil bichaa irratti yookaan bisil qofa irratti deemsisuu qofa miti. Ituma jettanii naannoo keessan akka hora dirqee, akka odaa galaan, akka aanaa iluu galaanitti iddoo biroos iddoo jirutti aadaa keessa yoo cimsattan bisil akka bushiisaatti gargaarsa guddaaf waan guddaa isinirraas eeggataa isiniifis gochuu danda'a. Iddoo jiruttis akka odaa galaanittis akka odaa hora dirqeettis bara baranaa kabajni aanaa kana keessatti jira harfaasaa irratti. Harfaasaa kan tulluu ba'anii kadhachuu jechaan waan biraa kadhachuu miti akka namoonni diina nuu ta'uu barbaadan jedhanitti. Hin wallaalani wallaalummaadhaaf jedhu. Waaqa dhugoonfachuuf rooba kadhachuudha. Rooba kadhachuudha. Oromoon roobarraa kadhatee hin dhabu. Caamni yoo rooba nuu ta'e roobaaf akka nu warra soomna afaan nu guutee miti innaa dhugaan haasa'amu. Yoo roobee hammaate mee nu eeggadhu yoo jedheen eeggataaf yoo bakakkaan hammaate maaloo gooftaa yoo jedheen dhaabataaf. Kanaaf ilma Oromoo gara fuulduraatti seera keessan deebi'ee bichaa fi iddoo kanatti wal geenyee cuubbifnee galuu qofa otoo hin taane ittiin fayyadamuu isaa beekuu qabna. Kanaan booddee sirni gadaallee kan biyya kana keessaa dhokate babal'achuu qaba. Akkanatti kunoo abbootii gadaa biyya geggeessu ta'uu qabdu. Itoo waan namaati itti gugguufuun nutti mi'aa. Waan keessanitti keessantu isinitti mi'aa. Foon keeti, qaama keeti, dhiiga keeti, kan keeti, aadaa keeti. Isa gaafa dhalatte ittiin dhalatteedha. Kanaaf irreessa kee waggaa waggaadhaan hin dadhabsiisin. Ilma Oromoo ammi kun itoo jiru maaliif keessummaan buluu dadhaba? Waggaa tokkotti walitti binnee boqqolloo muk tokko tokkoo binne. Saba amma kanan ga'u keenya miti aadaan kun guddina keenya miti. Bornuuf hojjeta miti, seera irratti tumame miti, iddoo maseena eebbisaniitti deessu, iddoo deessuun itti taadhamu, iddoo jabbiitti argattan, iddoo horiitti argattanidha. Kana qabadhaatii, aaga qabadhaatii, sammuu keessan garaa keessan keessaa bultuu gara fuulduraatti itti jiraadha. Ergaa tokko caffeen gadaa tumee baasan mas isinan qaqqabsiisa. Horri iddoo jirutti horiin kan ittiin jiraatta waan ta'eef ilmi Oromoo hora saaqa, hora saaqa, hora saaqa, hora saaqa jedhee caffeen gadaa tumee baaseera horri haa saaqamu. Isarraan deebi'ee horri naannoo keessan jiru edda saaqamee booddeetti nageenyi guddinni horii keessan irraan ka'e gara keessan dhufuu danda'a. Namni horii malee hin jiraanne horii malee iddoo kana ooluu hin dandeenye. Abbaan dhumti makiinaallee horiidhaan jiraata. Kan nyaannu, kan dhugnu, kan ittiin qotannu, kan uffannee deemnu horiidha. Oromoon horii kabaja. Horiin akka biyya keenyaatti baay'ee gadi bu'ee jira. Akka kabaja argatu nuu taasisa. Saafuun hangafaa quxisuu, saafuun jaarsaa akka biyyatti deebi'u.